بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota akhlaaqaa mata dureen keenya har'aa mata duree الجود jedhu ta'a. الجود والكرم والسخاء والبذل، arjoomuu, badhaasuu, kennuu, raabsuu, kanneen kana jechaadha. جود jechuun yookiin arjoomuu wanti jedhamu kun, inni الجود jedhamu kun، هي مبدأ إفادة ما ينبغي لا بعوض، waan lafaa ka'anii bu'aa wanta bu'aa namaa buusu namaaf gochuudha, kafaltii otoo hin barbaadin. يقول الكرماني: الجود إعطاء ما ينبغي لمن ينبغي. جود jechuun, arjoomuu wanti jedhamu kun, waan kennuunsaa barbaachisu kennuudha, nama kennuufin barbaachisu jedhu, nama kennuufin barbaachisu jedhu. Karamiin salphaatti namaa kennuu jechuudha. Salphaadhumatti namaa kennuun كرم jedhama. Kana jechuun baay'eetun taabeen wanta jiru irratti haalli kennaadha salphaatti yeroo ta'uuf namni kun karamiidha, arjaa yookiin ammoo nama haala ulfinaa, haala waan hamaa ta'e irraa fagaatee waan gaarii irratti argamu jechuu agarsiisa. سخاء jechuunis kanatu karama jalatti hammatamaa jedhu. Egaan mata duree keenya har'aa جواد. Rabbiinis sifanni rabbii جواد, inni arjaadha, waan jiru namaa kenna, waan uumeef kenna, kennaa gaarii kenna, uumaa gaarii namaa kenna. Rabbiin Quraana isaa keessatti warra kennatan, warra arjooman, warra harki isaanii ol hidhaan taane waa isaanii dubbataa jechaadha. يقول تبارك وتعالى: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ يا إرجماك يا محمد عليه الصلاة والسلام، كما في سورة الذاريات، سورة الذاريات آية 26 gubbaatti akkas jedha: Sitti hin dhufne seenaan keessummaa Ibraahim warri kabajaman sun, yookiin kan Ibraahim kabaja keessummeessaa isaanii isaaniif dhiyeesse sun sitti hin dhufne jechuutiin, akka Ibraahim arjaa ta'e isaan akarrame yookiin isaan keessummeesse, isaaniin kabaje, waan qabu isaanii qalee kenne jedhee sun, seenaan sun si biran geenye, haqiiqatan gahee jira jechuutiin dubbata Rabbiin. Edaa arjummaan keessummeessuu keessas ni jira. Keessummeessuun arjummaarraa kan ka'e, nama gaarummaa karamarraa kan ka'e ta'uusaa hima jechuudha. وكذلك يقول سبحانه وتعالى، رب سورة البقرة آية 261: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. يقول ابن كثير رحمه الله: هذا مثل ضربه الله تعالى لتضعيف الثواب لمن أنفق في سبيله وابتغاء مرضاته، وأن الحسنة تضاعف بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. انتهى. Rabbiin akkas jedha: warri waan qabu arjoomu karaa Rabbi irratti, waan Rabbi jaallatu irratti, warri waan qabu arjoomu, akka wanti isaan kennatan mindaan isaa yeroo isaaniif herregamu akka waan midhaan firii tokko dhaabee yookiin facaasee, firiin tokko biqiltee damee 100 baaste, dameen 100 sun ammoo ija 100 tokko baattatteetii jedha. Muka torba jechaadha, afwan. Ija tokko dhaabee jennaan muka torba biqilte. Mukti torban kun tokko tokkoon ishee ammoo, yookiin sootalloo sin jedhama, mukti torban kun ammoo ija 100 kan qabdu jechuudha. Rabbiin jedha, Ibnu Kasiir yeroo kana ibsu, Rabbiin akkatti sawaabni namaa baay'ifamu, nama karaa Rabbii irratti waa kennate, jaalala Rabbii barbaachaaf jecha deeme, akkamittiin akka kayriin isaa isaaf baay'atu Rabbiin fakkeenya godhee dubbate. Kayriin namaa 10n dachaa godhama, sanaa ol hanga 700, sanaa ol illee jedhu Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Egaan arjummaan sadarkaa akkasiitiin kan galatatti argatu ta'a. Rabbiin akkasuma yeroo warra kennatu faarse, faaruu isaanii kenne, faaruu isaanii dubbate, maal jedha Rabbiin? الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار، mu'minni jara sana, warra qabeenya isaanii halkanii fi guyyaa, akkasumas سرا وعلانية, uskaniis mul'isaniis, isaan mindaa isaanii ni argatu. Fuula Rabbii duratti guyyaa gaafa namni sodaatu sodaan qaban, waan gaddan illee hin qaban, kanan nu darbe jedhanii jedha Rabbiin haala isaanii dubbate. Yaa subhaanallah, kenna Rabbiin nutti kenne waan ofirkaa qabnu dabarsinee yeroo kennannu bu'aa hamma kana ga'u argan. Yoo dhowwanne silaa Rabbiin nu dhowwata. Akkuma beekamu namni doqni kennataa kennachuu kan hin barbaanne akka qabeenyi isaa jalaa gaddeemaa bulu Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatanii jiru. Quraana qofaas miti, hadiisa keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka karaa kayrii adda addaatti kallattii garaa garaatti kennachuun danda'amuu fi karaan fadli bu'aa itti argatamu hedduu ta'uusaa ibsanii, isa keessaa isa kamtu akka dura jalqabamu dubbatan. Abaa Hurayraan ergamaan Rabbii akkas jedhan jedha, akka Bukaariin odeessutti: diinaarratti karaa Rabbii keessatti kennattu kanati jihaada irratti kennattu jechuudha. Diinaarri ati akka namni ittiin bilisa of baasee garbummaa keessaa bahuuf kennattu, diinaarri ati dhabaa irratti kennattu, diinaarri ati maatii keessatti kennattu hundumtuu sadaqaadha. Isa keessaa inni irra guddaan mindaan isaa irra olaanaa ta'e diinaara ati ahlii kee, maatii keetiif kennitu, kanati maatii kee warra sitti irratti itti gaafatamaa taatetti arjoomtu kanatu irra mindaa guddaa qabaa jedha. Inni kun maalidha? Hundumtuu taxawwaa jechuun bifa waajibaatiin miti. Wanti jiru kun bifa fedhiitiin, taxawwu'iitiin, bifa fedhiitiin waan kennatamu keessatti gaafa kana iddoon itti kennamu waan kana fudhachuuf kan malu jarreennan kana hunda yoo ta'e, bakka malakkaame kana hunda yoo ta'u, keessaa inni irra guddaa galmeessisu isa kana. Kana jechuun warra achi garasii dhiisuu jechuu osoo hin taane, tartiiba jalqabbii isaati kan asitti ibsamaa jiru. Hadiisonni wal duraa duuba isaa himan hedduutu jiru. Hadiisa Abii Zarrii keessatti gaaf tokko akkas jedha ergamaan Rabbii, akkas jedhanii jedha: "Humul aksaruuna wa rabbil kaaba, jara warri harka duwwaatti hafanii Rabbii kaabaatiin kakadhe" jedhaniitu dubbatani Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gaafa kana jedha Abu Zarr radiyallahu anhu, tun hin turin ka'ee dhaabadhee, "Tayyaa argamaa Rabbii, eenyu warri sun? Haati koof abbaan koo fiidaa kiyyaa ta'anii, eenyu warri kunii?" jedhee gaafannaan, "Jarri bar warra qabeenya hedduu qaban, warra qabeenya hedduu qaban santu warra harka duwwaatti hafe. Warri sun warra qabeenyi isaanii xiqqoo ta'a, guyyaa qiyaamaa warra harka qalleeyyii, rakkattoota, hiyyeettii dhabduu ta'u gaafa sana guyyaa qiyaamaa, illaa man qaala haakadhaa wa haakadhaa wa haakadhaa, nama karaa hundatti kennate, asiin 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 warra kennate malee." هذه كناية عن التصدق العام في جميع جهات الخير akkas jechuudha jedha Mubaarak Fuuriin. Yaadi kun karaa garaa garaatti kennachuu jechuu kan ibsudha jedha. Egaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam namni qabu nama hin qabneef akka dabarsee kennuu hedduu hadiisa isaanii keessatti dubbatama. Akka Jaabir dubbatu, jihaada irratti hattaa warri qabeenya, Abi Sa'iid al-Kudrii, afwan, akka Abi Sa'iid al-Kudriin dubbatu hadiisa Muslim keessatti, namni waan yaabbatamee deemamu tirfii qabu isa hin qabneef haa kennu, namni fara horii qabu isa horii hin qabneef haa kennu, namni galaa dabalataa qabu galaa isa hin qabneef haa kennu jechuutiin Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka namni walitti arjoomu, arjummaan bu'uura jireenyaa ta'u yookiin bu'uura hawaasummaa fi obbolummaa kan namni wal qabatee deemu ta'uu, kan Rabbi biratti iddoo olaanaa qabu ta'uu ibsan. Egaan arjummaan iddoo olaanaa qaba. Arjummaan kan beekamu namni utuu islimnaa keessa hin galin illee arjummaan kan beekamu jira, laakiin arjummaan akka islimnaa keessa hin jiru. Arjummaa ilaalchisee akkas jedhu Ibn Mubaarak: سخاء النفس عما في أيدي الناس أعظم من سخاء النفس بالبذل. Namni waan namni qabu namarkatti haajomuu dhiisee isa kan namaa namumatti arjoomuun, kana jechuun maalinni qabeenya namarraa yookiin waan namarraa fudhatu namarra kajeeluu dhiisee isumaaf waan inni qabu sana isumaaf arjoomee dhiisuunsaa isan waan harka ofiitii qabu dabarsee namaa kennuu caalaa isarra gaariidha. Dheebochuu dhabuun jechuudha, dheebochuu dhabuun jechaadha. Gariin ulamoota karama arjummaa kana yeroo ibsan, karam jechuun bar gosa kayrii waan karaa hundarratti yookiin arju waan darajaa qabu, waan bu'aa qabu irratti kennachuutu karam jedhama. Inni kun yaada samaaha jedhuu fi yaada bazli jedhu of keessatti hammataa jedhu. Karam Allah kariim jedhama. Karam arjummaan kun, amalli kun, sifata wanti kun waan Arjooma waan gaarii waan ta'e hunda, gosa waan gaarii ta'e hunda of keessatti qabataa jechuudha. Egaa kunneen kun yaada ulamootaa yoo ta'u, meemee akkamittiin arjoomna, maal faa arjoomna waan jedhamu ta'a hindittaanu. Egaan isa kana laalchisee المحلات التي يشملها الكرم والجود والعطاء متنوعة وكثيرة، فمنها wanti namni kennatu, iddoon itti kennatamu kan arjummaan bal'eessuun kennuun iddoon inni itti mul'atu iddoo hedduudha. Isa keessaa inni tokko wanti namni namaa kennuu danda'u العطاء من المال، qabeenya namaa kennu. ومن كل ما يمتلك الإنسان من أشياء ينتفع بها كالذهب والفضة والخيل والأنعام والحرث وكل مأكول ومشروب وملبوس أو مركوب أو مسكون أو يؤوي إليه، وكل آلة أو سبب أو وسيلة ينتفع بها، وكل ما يتداوى به أو يقي ضرا أو يدفع بأسا، إلى غير ذلك من أشياء يصعب إحصاؤها. Nam tokko namatti arjooma yeroo jedhamu, qabeenya namaa kennuun, waan namni irraa fayyadamuu danda'u, kan namni horatee itti fayyadamuu danda'u, kanneen akka meetii, ziqiyaa, farda, loon, waan qotamee nyaatamu, waan nyaatamu, waan dhugamu, waan uffatamu, waan yaabbatamee deemamu, waan keessa taa'amu, waan namni dawoo godhatee jala jiraatu, wantoota bakka wayitiin nama gahan, faayidaadha jedhamanii kan yaadaman, kanneen qoricha namaa ta'an, kan rakkoo nama, kanneen kun yeroo namaaf kennamu axaa'a jedhama. Kennaa yookiin waan ittiin arjoomamu tokko. Akkasuma kan biraan maalidha? ومنها العطاء من العلم والمعرفة، وفي هذا المجال من يحبون العطاء وفيه بخلاء ممسكون دنينون، والمعطاء في هذا المجال هو الذي لا يدخر عنده علما ولا معرفة عمن يحسن الانتفاع بذلك، والبخيل هو الذي يتحفظ بمعارفه. Inni lammataa kan namni namatti arjoomu waan beeku, beekumsa isaa, ilmii isaa, dandeettii waan tokko. Bakka kana irratti, sektera kana irratti namni gariin namaa kennuu jaallata, nama barsiisuu, iddoo namni jiru wallaalumsa keessaa nama baasu, ayyi ilmiin kaana gara khayriitti waan nama geessu haa ta'u malee, beekumsa gargaarsa dhala namaatiif ta'u kan namni yoo barate bakka jirurraa jijjiiramee bu'aa buusu haa ta'u, kanneen kana nama kennutu jira. Keessa isa manuma keessaa immoo nama doqnatu jira, kan dabarsee namatti waa barsiisuu hin barbaanne, kan waa namatti kennuu hin barbaanne. Asitti inni namaaf waa kennu warra nama fayyaduudhaaf yaada qabu, kan namarraa ol hin kaahanne, namatti hin doqnoomne, isa kanatu kennachuu barbaada. Kaan immoo doqna, beekumsa isaa ol hidhee kaa'ee namni arguu hin barbaadu. Waan nama garramu, waan nama ajaa'ibu keessaa akkatti waan tokko, teknooloojii salphaa tokko kan namni itti fayyadamu kan hin barbaanne jira. Salphaadhumatti namni inni tolcheyyuu tolchee fide, Rabbi isinitti agarsiisu, tolchee qopheessee maal godhee fide, namni itti fayyadamu jedhee fide, akka tasaa ta'e waan tokko yoo irraa baresiisan namatti himuu hin barbaadu. Doqnummaan gaafa dhufu, subhaanallah, waan isaa walii addaan hin beeku. Gaafa waakkachuu barbaadu namni wama doqnoomuu barbaadu jechuudha. Afwan, waan yoo godhes yoo dhiises waan nama dararuu hin dandeenye faa yeroo itti doqnoomuu qaba. Egaan beekumsa namatti arjooma namni, beekumsa isaa namatti arjooma, karaa namatti agarsiisi, waan namni yaada nama harkaa bane namatti mi'a fudhatu isa dhiisusi. Ittiin doqnoomin homaayyuu miti. Yoo goote khayriitti argatta, yoo dhiiste homaa waan Rabbi isaa qaddareen dhabu namni sun. Kanaaf itti arjoomi, itti arjoomnu walumaan, Rabbiin nutti arjoomu. ومنها عطاء النصيحة، فالإنسان الجواد كريم النفس لا يبخل عن أخيه الإنسان بأي نصيحة تنفعه في دينه أو دنياه، بل يعطيه نصحه الذي ينفعه مبتغيا به وجه الله تعالى. Nasihaa yaadu, karaa gaariitti nama qajeelchu. Namni gaariin kan lubbuun isaa kabajamtuu taate, namni gaariin obboleessa isaa dhala namaatti hin doqnoomu nasihaa yookiin waan gaarii, yaada gaarii isaaf kennuurraa. Yaadi gaariin sun diinii isaa keessatti isa fayyadu, duniyaa isaa irratti isa fayyadu, hedduma kamittuu isaa fayyadu, ittiin doqnoomu. Rabbi irraa waa argachuuf jecha beekumsa Rabbiin isaa kenne, waan Rabbi isatti mul'ise kennaa ta'a namni sun jechuudha. Egaa inni kun iddoo guddaadha, taa'ee harka namatti rukutu jechuudha. Inni kan biraan منها العطاء من النفس، of kennuu, of namaa kennuu. Of namaa kennuu jechuun maanni? Faljawaadu yucxii min jaahi ويعطي من عطفه وحنانه ويعطي من حلو كلامه وابتسامته وطلاقة وجهه ويعطي من وقته وراحته ويعطي من سمعه وإصغائه ويعطي من حبه ورحمته ويعطي من دعائه وشفاعته وكذلك إلى سائر صور العطاء من النفس. نمتك أفنى ما كنا أفنى متن الفيس سلفسيت ما نمت إيات أفتنا ما قبا نمف قرا لافا دبي بريدا نمت دبتا نمت سيكة فولا نمت إفا كنا قدادا نكون akkasuma yeroo isaa namaa kenna dabarsee yeroo qaburraa namaa kenna yeroo silaa raahaa godhatee boqotu kana dabarsee namaaf akka namni itti gammadu nama taasisa arjaa of arjoome namni kun jechuudha. Yaa subhaanallah, gurra isaa namaa kenna, yeroo namni dubbatu nama dhaggeeffata, akkasumas nama jaallata, garaa namaa laafa namni kun, namatti namaaf du'aa godha, araarama namaa dhaabbata. Kanaaf kan kana fakkaatan waan ofii isaatii namaa gochuu danda'u of dabarsee namaa kenna. Kun waan namni arjoomu keessaa isa barbaachisaa ta'ee argamu jechuudha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waa hundumtuu otoo garuma hundaan guutanii jiranuu jaanibni kun, kallattiin kun kallattii Rabbiin isaan ittiin faarsee, Rabbitu rahmatummaa isaatiin akkati jara laaftu si godhe jedhee kan Rabbiin dubbate kallattii kana jechuudha. Inni kan biraani ومنها العطاء من طاقات الجسد وقواه. فالجواد يعطي من معونته ويعطي من خدماته ويعطي من جهده فيعين الرجل في دابته. Inni kan biraan humna qaamasaa, enerjii isaa yookiin humna qaamasaa dabarsee namaaf kenna, namatti arjooma. Kana jechuun isa dadhabaan gargaara, gargaarsa kennamuu qabu kenna. Namna farda waan irratti yaabbatu tokko yaabbachuu dadhabe yaabbisa, yookiin waan karaarra jiru waan rakkina namatti fidu karaarraa qoraattii kaasa, gara fedhe waan nama rakkisu karaarraa kaasa. Iddoo namni hundi itti fayyadamu, bakka dhaabbata tajaajila ummataa bakka ta'an kanneen akkasii sanarraa waan ummata rakkisu irraa kaasa. Dadhabaa harka qabee iddoo inni barbaade bakka nageenya isaatiin geessee isa ga'a. Wantoota ummataaf faayidaa qaban hojjechuu yaala. Humna isaa yeroo baasu waan ummata tajaajilu godha, isaan gargaara, isaaniif jedheetu hirriba dhaba. Haala kanaan dandeettii qabu, humna qabu dabarsee arjooma namni jechuudha. Inni kan biraan ويرتقي العطاء حتى يصل إلى مستوى التضحية بالحياة. أرجمان كنرى الدربي هم namni dhaqee lubbuu isaa dabarsee wareegu, wareegama biyyaa jetti warri kaan, diinii isaatiif hamma dhaqee of wareegu, karaa Rabbii irratti jihaada of kenne, hamma du'aaf dabarsee of laatu gaha. Kunis jecha Rabbii ol qabuuf, diinii Rabbii ol qabuuf, kalimaa Rabbii ol qabuuf, jaalala Rabbii argachuuf haala kanaatiin of kennuutiin lubbuu isaa dabarsee wareegaa jechuudha. Egaan obboleeyyan kiyya, arjummaan karaa hundaan dhufti. Hattaa namni tokko yoo waan hamaarraa dhiisee deebi'e, waan hamaarraa dhiisee deebi'uun sun lubbuu isaatti arjoomuudha. Ofiif gaarii yaaduudha waan ta'eef, ofii gaarii yaaduun ammoo ofitti arjoomuu ta'a jechuudha. Ofitti arjoomuu ta'a. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam nam tokko akka saddaqatu eegaa jajanii booda, waan saddaqatu sin qabu, yaada namaa qoodu sin qabu, gargaaruu sin danda'u, homaatti hin qabu jennaan, namni kun sharrii isaa yoo namarraa qabate sadaqaa isarratti ta'aa jira Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namumatti hamaa yaaduu yoo dhiise, arraba isaatiin, yaada isaatiin, hojii isaatiin namarraa of qabuun isaa kun mataan isaa sadaqaa isaaf ta'a jedhaniiti kan dubbatan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Egaan Rabbiin arjaadha. Rabbiin kariim, arjummaa isaatirraa nutti haa arjoomu. Nama arjummaa isaatiin jannata isaa argatee badhaafamu nu haa taasisu. Nama arjummaa tawfiiqa isarraa ta'e argachuutiin ammoo amala kana horachuu danda'u Rabbiin nu haa taasisu. Egaan amala arjummaa gaarii ta'e kana, iddoo olaanaa qabu kana argachuuf ammoo maaltu nurraa barbaachisa, karaa kamiin deemameeti yoo jedhamu, inni jalqabaa inni guddaan tawfiiqun min Allah, yoo Rabbiin nama waffaqedha. Namni Rabbiin khayrii isa waffaqe yoomiyyuu khayriin isan dabartu. Maaliif? Karaa gaarii kana Rabbiin isa waffaqaa, isan dabartu. Inni kan biraa uumamumaan nama lubbuun isaa bareedaa yoo ta'e, Lubbuu xayyiba, nafsuhu xayyib, lubbuun isaa gaarii yoo taate, silumti isaa nama gaarii godhee Rabbi isa uume, waan hamaan barbaadu kennachuu kanatu gammachuu isaa ta'a. Inni tokko birrii isaa yookiin waan qabu kiisa kaatee, beekumsa isaa dhokfatee ofitti tuullachuutu lubbuu isaa gammachiise yoo ta'u, inni tokko immoo Rabbi bira kaa'achuu. Iddoo kaa'antu adda adda malee wanti isaa lafuma kaa'ama. Dabarsee Rabbii kennuun, Rabbi bira kaa'achuun isa gammachiisa, isa lubbuun isaa gaarii. Akkasuma inni kaan khayrii jaallachuun. Inni kan biraa yeroo namni gara gaariitti isa waamu, arjoomi, bu'aa Rabbirraa argatta jedhee, yeroo warri khayrii barbaadan isa kakaasan, da'awaa isaa godhan, isa waaman, ni owwaata. Kanatu sababa namaa ta'a akka namni khayrii hojjetuuf. Nama waamicha Rabbii owwaatee, waamicha du'aatota Rabbiis owwaatee, gara khayriitti dhiyaatee, kallattii ittiin arjoomamu kana hundumaa danda'e arjoome itti milkaahu Rabbiin nu haa taasisu. Mata duree itti aanu hanga walitti deebinutti, haadaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa Muhammadin wa aalihi wa sahbihi wasallam.